Galatatu keessa kiyya guute dagadhu iddooti na fuute na oolchuudhaaf kophaa keessa Kabajamtoota jalqabbisaa waaqayyoo dhiigduu simtamtanii biyya alaa biyya keessatti argamtan nagaan keessan nagaan waaqni faa baay'atu. Bagee eegamtanii gargaaramtanii sa'aatii kana geessan. Hordoftoonni koo chaanal abbee miidiyaa akkuma jirtanitti nagaan keessan nagaan waaqayyoo isin faa baay'atu. Ani obboleettiin keessan nagaa guutuu nagaa irraa kan qabu. Isinis akkuma koo nagaa guutuu nagaa irraa qabaattan abdii amantiin qaba waaqayyo biraa. Warri YouTube koo haaraa taatan maatii ta'uu barbaadan abbee miidiyaa jechuun sarchi gootanii subscribe gochuun koottaa maatii naaf ta'u wal wajjiniin daqiiqaa muraasa waaqayyoon ni galateeffanna. Akkasumas warri viidiyoon keessan kana fuuraa waaqayyoon galateeffachuu barbaadanii fi dhaloota sagalee waaqayyoo karaa YouTube koon dabarsuu barbaadan keessan dubbisanii itti fayyadamuu dandeessu jechuun jaalladha. Akkasumas warri yaada naaf kennuu barbaadan karaa koomantiitti yaada gabaabaa naaf kennuu dandeessu. Egaa dhaloonni waaqayyoon kennaa addaa isin keessa kaa'ee koottaa waaqayyoon qamas wajjiniin waaqayyoon galateeffanna. Waaqayyo keenya waaqa kabajamaa waaqa ol qabamuu fi waaqa faarfachuu fi galateeffachuu maluudha. Galanni Yesuus Kiristoos haa ta'u. Waaqni keenya waaqa dhugaa, waaqa sirrii, waaqa jiraataa, waaqa jiraateen jiraachisee haala kam keessattuu nu wajjin ta'ee nu gaggeesse guyyaaf sa'aatii kanaan kan nu ga'e galanni guddaan isaa haa ta'u. Waaqni keenya iddoo nagaan hin jirretti nagaan nuuf laatee gooftaan Yesuus Kiristoos galanni isaa haa ta'u. Mee har'a immoo karaa YouTube koon walaloo xiqqoo wal wajjiniin akka waaqayyoon galateeffannuuf qabadheen galannuuf hin waaqayyoof haa ta'u. Walalloonis isheenis akkana jetti. Dhugaan Yesuus dhugaa hin jalleessu. Waaqa waaqaa olii kan ijaan hin argamne. Mee yaa hubannu dhugaa yaa dubbannu. Dubbii waaqayyoo jireenya sammuutii kunoo yaa fudhannu. Dubbii waaqayyoos jireenya sammuutii kunoo yaa fudhannu. Baay'ee jallina keessaa uumaa kee yaadadhu. Dubbii sagalee isaas ittuma jiraadhu. Dubbii sagalee isaas ittuma jiraadhu. Kan akka isaa hin jiru biyya addunyaa keessaa. Ati garuu na argitaa hunduma dandeessaa. Ati garuu na argitaa hunduma dandeessaa. Gaariidha waaqayyo gaarummaan isaas. Dhukkubsataa waggaa baay'ee harka isaan ni fayyisa. Dhukkubsataa waggaa baay'ees harka isaan ni fayyisa. Dhugaa isaa irra yaa dhaabbannee haa deemnu hundinuu. Dhugaa isaa irra dhaabbannee haa deemnu hundinuu. Iddoo teenyee kaanutti yaalabsinu gaarummaa isaa. Iddoo teenyee kaanutti yaalabsinu gaarummaa isaa. Cubbuun nurraa dhiqee nurraa balleesse jalloota bittinneessee aangoo isaa mul'ise. Jalloota bittinneessee aangoo isaa mul'ise. Ati hin raftu suutuma deemtaa. Duubaa kaatee iddoo kaatu beektaa. Duubaa kaatee iddoo geessu beektaa. Kaayyoon kees guddaadha. Gaarummaan kees baraa haga baraa jiraata mootummaan kees. Baraa haga baraa jiraata mootummaan kees. Hojii warra jal'ootaa dhagee yaa namootaa. Hundinuu ni darba. Hundinuu darba soorummaan lafarraa. Uumaa kee yaadadhu isa waaqarraa. Uumaa kee yaadadhu isa waaqarraa. Kan siin biqilee akkan siin guddatu jaalala isa hin dhumne akkan siif qabaadhu. Jaalala isa hin dhumne akkan siif qabaadhu. Ililchaana deemaa gaafa fiigichaa hunduu karaa nan deebisu. Yesuus inni caalu na wajjin jira. Yesuus inni caalu na wajjin jira. Laphee kee qulleessii deemsa kee bareechi ogummaa qabaadhu akka Solomoonii. Ofirraa hin dhageenye yaada foonii. Ofirraa hin dhageenye yaada foonii. Oolmaa kee tarreessee maal godheen xumuraa. Ammumaan danda'u irraa gontura. Ammumaan danda'u irraa gontura. Qaaliyyaa jireenya koo ayyaana koo siin bareechi. Bakkicha hunduma danda'u na wajjin jira. Na wajjin na gargaarteetta. Bakkicha hunduma danda'u na gargaarteetta. Yaa hiriyaa dhugaa hiitii garaa koo osoon itti himatin beeka. Waa'ee koo osoon itti himatin beeka waa'ee koo. Jaalallee koo dhugaa Yesuus abbaa koo halkanii fi guyyaan galanni kee hima. Halkanii fi guyyaan galata kee hima. Galatoom Yesuus galanni keetii eessayyuu hin jiru wanni akka keetii. Eessayyuu hin jiru wanni akka keetii. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Waan dhaggeeffatanii guddaa galatoomaa. Deebinee hanga walitti dhufuutti yaadni waaqayyoof isiniif haa baay'atu. Walalicha immoo laayik, sabskiraayib, sheer gochuun dhaloota biraan gahaa eebbifama.